Kaan hongeen rukutamaa kan rasaasaan dhuba. Isa kam dandeenye isa kam obsina. Hongeen waxalamee keessi koo gubatee waanan qabu hundumtuu na jalaa obbaafate. Sichi maalan eegaa du'a qofaa dhiiga koo jiksitu jilba koo rukutu. Namni waaqa isaa goomsuuf hafe gowwummaatti jallinaa mana isaa kaawwate baaduu waasaa. Dhiiga kootu jige walaloonis ni qindeesse jaalladhee miti miira koo na raatesse. Gaafa barbaadan mataa koo dha'u gaafati toles dugda koo nan obse malee nan teessifne waa'een kee saba koo. Nan obse malee nan teessifne waa'een kee saba koo. Hamma titiisaatti hin dhagaamu gadi baasanii naqalu akka hoolaayyuu. Tarii lubbuun dhalachuun koo sammuu isaanii keessan jiru. Maaliif natti nameen balleessaa koo anis nan fudhadha adaba koo. Tarii lubbuun dhalachuun koo sammuu isaanii keessan jiru. Maaliif natti naman balleessaa koo anis nan fudhadha adaba koo. Maaliif natti naman balleessaa koo anis nan fudhadha adaba koo. Meesi gaafadhuu yaadache maaliif kan akkas fooricu. Gamaaf gamaas wal waamtee kan akkas dhaadattu. Maaliif akkas si gammachiisee dhiiga kootu jige kichuun guddifadhee karaattuu cite. Maaliif akkas si gammachiisee dhiiga kootu jige kichuun guddifadhee karaattuu cite. Kichuun guddifadhee karaattuu jige. Nyaataa fi dhugaatii dhabee qomaa fi dugdatti baadhee wixxirfadheen guddifadhee gaaffii tokko malee gadi ba'ee qalame. Qomaa fi dugdatti baadhee wixxirfadheen guddifadhee gaaffii tokko malee gadi ba'ee qalame. Mee maal balleesse kichuun koo sababni dhumee fi lammiin koo. Osoo barree ni gaafanna dhiifamaa wanti kana caalee jira. Osoo barree ni gaafanna dhiifamaa wanti kana caalee jira. Wanti kana caalee jira. Kaan hongeen rukutamaa kan rasaasaan dhuba. Isa kam dandeenye isa kam obsina. Dhukkubni daawwaa hin qabne daangaa darbee maaliif saba koo irratti xiyyeeffate. Dhiiga koo jiksitu jilba koo rukuttanii cinaachaa yaaftu dhiiga koo danfistanii. Lafan kufeetti rasaasaan na waxaltu anoo du'eera maaliif foon koo waaddu. Dhimmaa fi ergama keessan baatanii anaaf maatii koo addaan na baaftanii. Dhimmaa fi ergama keessan baatanii anaaf maatii koo addaan na baaftanii. Maaliifan dirmannaa dhabee? Maaliifan dirmannaa dhabee gaafan bishaan dhugaatii dhabee? Hongeen waxalamee keessi koo gubatee waanan qabu hundumtuu na jalaa obbaafate. Sichi maalan eegaa du'a qofaa akkuma dhiiga koo rasaasaan na waxaltu eegaa. Sichi maalan eegaa du'a qofaa akkuma dhiiga koo rasaasaan na waxaltu eegaa. Rasaasaan na waxaltu eegaa. Kaleessa nyaachifnee obaafna waan qabnu sirree waliin geenya. Har'a maaliif dagatamneega. Kaleessa nyaachifnee obaafna waan qabnu sirree waliin geenya. Har'a maaliif dagatamneega. Yoo duune isin gammachiisa. Yoo duune isin gammachiisa. Yoo duune isin gammachiisa. Ija koo mirgaa rukuttu bitaanis dhukkubbinsaan hin oolu. Maal taatanii dhiiga koo dachee anis akkuma keen dhaladhe baatamee ji'a 9 guutuu. Kottaan araaramna karaan kun dhugaatti nun geessu. Kottaan araaramna karaan kun dhugaatti nun geessu. Eessa deemtan nuun hin jedhina mana keessan dhiiftanii nagaa isin hin jenna nuti deemneerra biyya lafaarraa. Yoo deemtanii balbala rukuttanii homtuun jiru mana keessa illee. Homtuun jiru mana keessa illee. Yoo argattanii fi reeffi keenya caakkaa jira. Ni wallaallee balleessaa keenya. Yoo argattanii fi caakkaa jira reeffi keenya. Ni wallaallee balleessaa keenya. Ni wallaallee balleessaa keenya. Ni wallaallee balleessaa keenya. Nuti siyaasa keessan jirru maal ta'anii nu fixu. Maasii keenya qonnee aramanna. Kanarraa kan hafe abaarsa maalii qabna. Erga nu deemsiftanii nutis deemneerra.
Hadarammoo dhiisaa warra hafanii firoota keenya. Nuti siyaasa keessa hin jirru maaliif lafarraa nu fixu maatii keenya qodnee aramanna. Kanarraa kan hafe abaarsa maalii qabna. Erga nu deemsistanii nutis deemneerra. Hadarammoo dhiisaa firoota keenya. Hadarammoo dhiisaa firoota keenya. Dhiiga koo jigee sareetu arraabee barbaacha dhabee bineensa na nyaate. Maal jala laata maatiin koo yoo gad na baasee deebii koo dhabu. Galuu wallaale miti giddiidha kan na qabu. Galuu wallaale miti giddiidha kan gad na qabu. Galuu wallaale miti giddiidha kan gad na qabu. Galuu wallaale miti giddiidha kan na qabu. Dhaamsa saba koo addunyaa maraa waan hundumaa dhiisaa tokkummaa jabeessaa. Sanaan alaa sanyiin duguugamuu dhufa. Barbaacha dhabee dhalli namaa bakkeettu kufa. Tokkummaan humna isa jabeessaa yaa saba. Tokkummaan humna isa jabeessaa yaa saba. Dhaamsa saba koo addunyaa maraa waan hundumaa dhiisaa tokkummaa jabeessaa. Sanaan ala sanyiin duguugamuu dhufa. Dhalli namaa barbaacha dhabee bakkeettu kufa. Tokkummaan humna isa jabeessaa yaa saba. Isa jabeessaa yaa saba. Isa jabeessaa yaa saba. Guddaa galatoomaa. Chaalenjiidha viidiyoon kun jechuudha. Namoonni sheer gootanii laayik gootanii akkuma kanallee maallaqni viidiyoo kanarraa argamu kan ji'a kana guutummaan illee gargaarsa saba keenyaa Wallaggaa akkuma kana Booranaa akkuma kana immoo laayik keessanii fi viiyuu keessaniif immoo jechuudha. Koomentii keessanitti illee jechuudha. Ana akka kootti jechuudha chaalenjii irratti ni kaffala. Viidiyoo sanarraa argamus laayik isin gootaniif koomentii fi viiyuu isin gootan immoo natu kaffala jechuudha. Na kan isiniin jedha. Guddaa galatoomaa. Namni waaqa isaa goomsuuf hafe gowwummaatti jallinaa mana isaa kaawwate baaddoo aarsaati. Egaa maalii yaa Waaqayyoo furmaanni keenya isaa dhabee jajallatee fayyaa laataa jireenyi keenya. Maali malli keenya? Egaa maalii yaa Waaqayyoo furmaanni keenya isaa dhabee jajallatee fayyaa laataa jireenyi keenya. Maali malli keenya? Kan wangeelli jedhu dhiisuu hidhee gooftaa satti dhoksaa. Marrachiisaa yoo deessee dacheetu deessaa. Namalleen gowwoomsu